Kunnooti anjamaan dhugaatiin sin jaabar. Ana dhiira ka jee kijibsiisuu ka dhadhabe. Yeruma eegaruun agarre alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiih. Mamni shakkiin keessan jiru hudan lil muttaqiin qaceelloo eenyuuf warra isa sodaatuuf kaaniif qaceelloon tahu abadan dantaaf maqaan kee Hakiim Mahammad waa taate. Anna. Hujja akka ragaa nuu bahutti isa dubbisu, xiinxalu, saahiba godhachu, ganamaa galgala dubbisu. Warri saraawiin isa ammaan itti qophaa'uudhaan sin ja'a bar. Unnoo saahiba dhugaatiin sin ja'a wallaahi namni saahiba fadha. Salaatu nuurun Allah. Salaanni ifaa jeeme. Jiruu duniyaa tana keessatti ifa. Jiruu qabrii keessatti ifa. Mahsharaa keessatti ifa. Yeroo siraaxarra deemtu ifa. Awoo Rabbiin jiruu teenya guutuu Rabbi nuuf haa ibsu. Awoo billaahi aleek siraaxa sanfaa laali kaaboo. Qallaa rifeensa daran qallaa. Sayfii daran qara ka ta'e, asii fi asiin ibiddi jahannam ka jirtu, ilmi namaa cufaatuu achirra dabara. Namarraa akka mandiisuu hangaasuttu ka irra dabaruutu jira. Namarraa akka nama farda jabarra yaabbatee ka dabaruutu jira. Namarraa akka dhiira jabaa fiiguu danda'utti ka irra dabaruu jira. Ka suuta dabaruu jira. Ka shorroqaa dabaruu jira. Nama qabdee hoqqeen achirraa isa darbituutu jira jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkana obboleeyso. Salaata asirratti salaata akkaa gara qabdu qabaannan hunnoo achirrattis ifafa. Munaafiqtootaaf ammoo dukkana, hin iftuuf, ni kufan. Ati hunnooti akka hangaasutti irra dabartaa'u yoo salaata keessatti keessaahuu khushuu'a qaban. Wassalaatu nuurun dhukkuba guddaa nutti jiru amman tan. Si gaddisiisa dardaraa fi shamara. Salaata hin jirtuun sin ja'a bar. Amma maayyirra guuttamti malee hin jirtuun sin ja'a bar. Masgiida feete dhaqi keessaahuu salaata subii Rabbitti himattiin sin ja'a bar. Amantaa Islaamaa yoo qooda qabaachuu keessaa feene akka Umar ibn al-Khaxxaab jee radiyallahu anhu wa ardaa hanguma salaata jabeessitu qooda keessaa qabda. Amma immoo zamana xarraqqee gurbaan takkaa minbara irra bahee khuxubaa godhee hin beeyneetu bar yaada kannataa bar. Hoo baaxnii masgiidaa hun baytuu maal yaada kannatti zamana xarraqqeeti ka. Warri isa jala deemus abombolattii jaahiloota akka isaati ka. As-salaa as-salaa wamaa malakat aymaanukum jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana booda numa du'e bi abii hoo wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayyee adaraa salaata jabeeffadha. Hayyee salaata keessan tiifadha. Waan handhuurfattanii harkaa qabdanis isaan san keessattis Rabbi sodaadhu. Dalayduu tiyya jettee qabdee huccuu isii miiccuu hin dandeenye cufatti hin kannin. Gargaariin. Gargaariin eenyu ati? Rabbiin tapha jijjiiruu malaa bar. Dheengadda warra tujjaara ja'amee harka dhawamu. Ammaan tana they are announcing bankruptcy. Chasta ምንም የላቸውም min sin ja'a bar. Addunyaan fiixeensa gaaddisa deemu obboleessu. Dheengadda Caattaraa keessatti miikkaa jimaa gurguruu ka ture arra diifoordiin meeqaatu deemu jira obboleesso. Assalaa assalaa wamaa malakat eymaanukum. Isma'a waan Rasuulli jedhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Istaqiimuu walan tuhsuu wa'lamuu anna khayra a'maalikum as-salaah wa laa yuhaafizu ala al-wuduu'i illaa mu'min. Istaqiimuu, ragga'aa karaa Rabbii kanarratti, tawhiida irratti sabadhaa, walan tuhsuu, garuu hin dandeessan, sanumaa waliin mee ragga'aa je'e bar. Wa'lamuu, beekaa, anna khayra a'maalikum as-salaah, irra caaltuun hojoowwan teessanii salaata tahaa beekaa je'e. Irra caaltuun hojiidhaa salaata. Bakka lallabsuun godhamtutti. Dhufnee salaatuu qabna. Keessaa'uu dardarrii isii malee maal qabna wo? Garuu arra ni ilaalta, hunnoo masaakiina dardaraa fi shamarri numaa hun baytuu hun siin ja'a bar salaata. Maalaa ya'anii beeka obboleesso. Wasadaqa Rabbiin siin ja'a bar jalla jalaalu Rabbii. Wa innahaa lakabiiratun illaa alal khaashi'iin jedhe bar. Isiin tun guddoo warra isaaf of gad qabu irratti malee. Ni ulfaatti. Salaata tana firraa buusna ja'a bar. Disipiliinallee hin qabduun siin ja'a bar dhoortoon. Ifirraa buusna jetta. Irra caalaan ilma namaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Arihinaa bihaa yaa Bilaal," hara itti ni fudhachiisi yaa Bilaaloo jeen. Salaata hara irraa hin fudhatan, hara itti fudhatan malee. Dhadhabdee atii jirtu keessaa'uu asrii tana faa laali, ceemmaa dhufa. Wallaahi salaata akkaa gara qabu salaatime eessa kutteen agartu dhadhabbiin san. Adaraa salaata. Wassadaqatu burhaanun, sadaqaa kannachuun ragaa ati iimaana qabaachuu keetii garsiisi. Zakaan waajiba. Yoo zakaa hin kannine, maallaqi kee nisaaba guunnan, fawaylun summa waylun sin ja'a bar. Maallaqi kun guyyaa qiyaamaa ibidda jijjiirameetiti adda isaatis, moggaa isaatis, miila isaatis itti gubaniin. Hadiisa azaabul qabrii jawwee jau kijiba hin jirtu. Hadiisi jawwee zakarratti dhufe. Nama zakaan kannine jawwee guddoo tanatti taate isatti maramtee dhufti. Innaawaa afa isaan seentii jee bar. Asirraa hamma asitti, asirraa hamma asitti isa harkistii jee hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Sadaqaan siin jechuu jira sunna. Tanaas akka waliin jenne san qopheessinee, yaa ahla Dirree Dhawa, yaa alaga jaalattu, yaa alaga gabbis, namni kee miskiinni odoo jiruu xarraqqee taatee nama biraa jalan caca'iniin sin jaa'ii wanabi. Aalii teetirraa hi eegalta beek. Haadhaa fi abbaan waajiban jiran isan. Obboleessaa fi obboleettii laaltee isaan yiggabbachuwan kanniif obboleesso, nama biraa jalan cacahin. Maatii teetirraa jalqabi akka Rasulli jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Isa dura Rabbii jeehu jalla jalaalu Rabbi. Nama sirraa dhukkuba, jaartii tee dhukkuba, ilmaan kee akka qaceelan feeta. Daawuu mardaakum bisadaqa, dhukkubsataa keessan sadaqaa teessanii wallaannadhaa jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam. Yaa Rabbi, jaartii tiyya naa fayyisi. Yaa Rabbi, obboleettiin tiyya ni rakkattee rakkoo keessaa naa baasi. Yaa Rabbi, ijoollee tiyya dasii ija kiyyaa naa godhi. Yaa Rabbi, ijoollee tiyya barakaa keessan naa godhi. Daawuu mardaakum bisadaqa. Malaayikaa lamaatu bu'a ganamuu jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Yaa Rab, yaa Allahu, yaa Allah, isa kannatu bakka buusii fi isa dhoowwatu ammoo duraa balleessii jette. Sadaqatu sirr tutfi'u ghadaba Rabb azza wa jalla jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaqaan dhoysaadhaan kannatan dallansuu Rabbii namarraa dhaamsiti. Badii dhoysatti goote sadaqaa dhoysaadhaa yeroo kannite achumatti sirraa hayxa. Miskiinni waan fadhe haa jedhu nuun hin geenye. Khuxubaan oduun godhamtuutis haxira dibachuun waan hin jirre. Khuxubaatu haxira sanirra caala. Ahibbatii fillah, wassabru diyaa'un, obsii ifa guddaadhaa jee Rasulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Diyaa jechuun tuni haraaraa qabdi. Yeroo Qur'aana keessatti Rabbiin aduu dubbatus akkasuma dubbate. Aduun diyaa, qamar muniir jaamti. Maaliif nama gubdi? Haa aduun kanuma ifa nuu kennitu nama gubdi. Obsinis xiqqoo mashaqqaa fi cinqii qaba. Mee laali, qaceeluudhaaf tattaaffii godhume ulfina isiitiin sin ja'a. Isteeppuma takka bar san dabarraan laaffattee jirti. Karaa Rabbiitiin nama yaamaa hawaasa kiyyaaf urjii haa ta'uu ja'ii lafaa ka'ime. Saahibuma kiyya kajattuutuutu si dura dhaabbatan siin ja'a bar. Saahibuma inna obboleessa kiyyaa kajattu si dura dhaabbata. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. كن كالجبال الأشم سنجابر تتكسر عليه حبات البرد. Akka gaara Everestii guddaa san baradoon ka isarra yaatu san akkas ta'i. Ani loon Ispeenii jeen si duraan dhaabbadha, xillizzoo godheetiin si kaasa, obboleeso. Maaliif? Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa sahiha nama qabatee an. Mashaqqa xaa'aa Rabbi irratti obsu, badii inni hin hojjetinaa jee irraa obsu, musiibaa guddoo ammaan tana tataate. Dhiyoo tana waan beeksisa godheefi malee ta callaa tiyyaan dhaqe, an umraan dhaqe jeen dubbadhuun sin jaa. Garuu ta maastaawoqiyaa atuu maastaawoqiyaa agarte kaa Rabbumaa jira. San keessattuu ikhlaasa, ittibaa'a, sidqii, istiqaamaa nuu hafan. Gurbaa Yamanii tokko wajji odoo deemnu jirruuti hadiisa tokko naa himi. Atis hadiisa tokko naa himi je. Anis hadiisa tokkoon himi. Hadiisa san onnee isa dhoyteetiti yaa Sheekh Hakiim nan je. Wallaahi asittis nan je, zinaan laaftu, fuudhuun qiyaamaa taate nan je. Munaafiqummaa teenya takka nuu himuu, wal iyaadu billaah. Gurbaa gaarummaa isaa beenu, takkaa rabshaa kan goone, fedhu baajaaj oofa je'in, fedhu koonel keessa dalaga, salfii dura qabeenu dhufeetiti intala teessan naa kannaa, kabajamtuu teessan, giiftii ja'aani. Waanuma inni akka isaan yaadanii callaa hin qabaanne jecha ni didaniin. Ka biraa faajira, faasiqa, Mister Farshoolee dhufee waan maallaqa qabu jecha gaafataniin, haynaman awoo akkamitti mucaa farshoolee kanaaf kannita jettaani, Rabbiituutu isa qaceelchaun. Hay obboleeso, qaceelchuma saniitu razzaaqe kaa isa hoo razaqu. Onolal munaafiqummaa ta'e. Yaa dardara, badirraa haa obsinu. An fuudhe jetteetis fitnaan na jalaa hin ba'an, waan hin jirreen sin jaaba. Namuma Rabbi qabatee tutuutun na jaaba. Eeganaa hoo qadara Rabbi irratti obsuudha. Ummaa si jalaa fuudha, abbaa si jalaa fuudha, ilmoo si jalaa fuudha. Dalagaa takkas seentee kasaarta. Isarrattis obsuudha. Wal Qur'aanu hujjatun laka oo aleyka. Qur'aanni yoo ati itti hojjatte siif raga, yoo itti hojjachuu baatte ammoo ragaa sirratti baha. Kabajaan teenya. Oo dhiifama wajji, kitaaba kana fidi lal. Qur'aanuma kana. Onnoo tilal yaa habiib al-ghaali wa yaa ukhti al-kariima. Aboo saahiba nan ganneen fadhaa, wallaahi isa. Boohartiin fadhaa, wallaahi isa. Qabrii keessatti namni si jaallatu cufaatuu si dhiisee deema. Waan nan dhiisneen fadhaa, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, kasin dhiisne isa. Fitnaa shubahaatii fi shahwaa jalaa najaa bahuun fadhaa, unnoo saahibni dhugaa alladhii laa ya'tiihi albaaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, fuulduree isaatii fi booddee isaatittu baaxilli kan dhufne kana. Araboota kabajaa waan biraatiin barbaannaani Rabbiin isaan dhawe fi hin arkattanii je'een. Baalagummaa yoo jette Ameerikaa fi Awurooppaan number one, namni isaan gayu niihuu baalagummaa isaanii san hin beeynuuhuu irra hedduun kayu. Yoo kubbaadhaani dhaadannaa jette, obboleesoo, 8 fi duwwatti injifamu jirti Arabni. Teknooloojii yoo jette jarri bakka biraa jira. Waanuma takkaan anjamaa godhuu danda'an sanirraan haqa qaban. Hunnooti anjamaan dhugaatiin sin jaaban. Ana dhiira kajee kijibsiisuu kadhadhabe. Yeruma eegaruun agarre alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiih. Mamni shakkiin keessan jiru, hudan lil muttaqiin, qaceelloo eenyuuf? Warra isa sodaatuuf. Kaaniif qaceelloon tahu abadan dantaaf maqaan kee Hakiim Mahammad waa taate. Anno hujja akka ragaa nuu bahutti isa dubbisu, xiinxalu, saahiba godhachu, ganamaa galgala dubbisu, warri saraawiin isa ammaan itti qophaa'uudhaan sin jaabar. Unnoo saahiba dhugaatiin sin jaa, wallaahi namni saahiba fadha. Aboo, kitaaba feete yoo, wallaahi dhiyoo tana osuun laaluu kitaaba takka dubbiseetiti, yeroo deemtee waa takkaan bu'aa irraa dhabe. Wallaahi juuza takkaan dubbise, wallaahi jijjiirameen sin jaa, yaa habiibal ghaali. Abadan kitaabi fadhe akka kanaan jiruun sin jaan. Akka hadiisa sahiha rasuula rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hin jiruun sin jaa. Adara, saahibummaa qur'aana waliin qabnu haa jabees. Almaahiru bilqur'aani ma'a safaratil kiraamil barara jee rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. والحديث في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها. إني قرآن خنا تلچه ماهر چولي خطيبر وهند إسيخ إيغتو ملايكا قچل سن ولين تهادا. Inni qur'aana yeroo qara'u keessatti deddeebi'u hoo, والذي يتأتأ فيه ka keessatti isa dhibdu والذي ja inninis mindaa lama qabaa je, takka ka qara'e, takka ka isa dhibu. Gabaabdutti namni qur'aana qara'u hin hongowuu jechuudha. Aboo, warra milkaa'u malee warra hongootirraa rabbi isin hin taasisin. Gammachuu malee rabbi gadda isinirraa haa qabu. Yaadaa muraadni keessan haa guuttamu. Hamtuu cufaatuu rabbi isinirraa haa qabu. Khayrii walitti isiniif haa qabu. Nama isinirraa du'e rabbi rahmata haa godhuuf. Qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf. Galmee isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Jara gaggaarii san waliin rabbi isaan haa godhu. Isin warra aamiin jettan ammoo umrii dheertuu barakaa qab, dalagaa gaarii waliin rabbi isiniif haa kennu. توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. كل الناس يغدو فبائع نفسه فموتقها أو موبقها جاء رسول صلى الله عليه وآله وسلم. Cufti ilma namaatu ni bobbaha, ganamatti seena. Ka lubbuu isaa tana bitee ibiddarraa bilisoomsuutu jiraa je, أو موبقها yookaanuu ka halaakuutu jiraa. Namni gari yeroo mana isaatirraa bahu halaalin carraaqqadhee fuula namaa dura akka hin dhaabbanne, lubbuu tiyya, maatii tiyya isaan kaarrajaaja, jihaada keessa jiraa jee rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Nama mana isaatirraa yeroo bahu diliidhaaf bahu jira. زد على ذلك yeroon salaatarraa bahe pirograamaan godhadhaa ka ji'u jira, salaata keessa oduu jiruutu. أو موبقها yookaa halaakee ibidda darbaa jee bar، والعياذ بالله. Imaam Abi Sa'iid Hasan ibn Yasaar Albasriin طيب الله ثراه يا ابن آدم, yaa ilma Aadam jee, atiin kun yoo tirfaa'uu feete jee bar, ilmi namaa maallaqa dirhamaa fi diinaara tirfaa'uudhaafi bahaa jee, garuu tirfiin isaa guddoon lubbuu isaati. Lubbuu tee qabadhuu je. Wanni tirfii akka isii tirfii harkattu hin jiru. Miliyoonaa miti bar, biliyoona doolaara 100 yoo argatte, والله الذي لا إله غيره lubbuu tee arkachuu wanni caalu hin jiru. Irra hedduun namaa lubbuu isaa hin arkanne bar. Lubbuu isaan tirfii guddoon lubbuu teeti. Lubbuu teetiin heewasami. Kalee eessa turte? Arraan tana eessa jirta? Ati bakki itti deemtu eessa? Maaltu si barbaachisa? Sinqii bakka itti deemtu kana karaa namuutuu jalqabee jira. Obboleesso, ni garta salfii duraa qabatee, ati yoo maaltu si hambise? Qur'aana qabatee, ati yoo lubbuu teetiin heewasamiin siin jaa bar. Isii tana ibidda jahannamirraa bilisoomsuudhaaf tana ta'uu qabdi tattaaffiin teenya guddoon. Akka kadabare waliin janna, yeroo akkana jettu beeki, qubni sadeen gama kee deebisu jiran. Irra guddoo tirfii lubbuu tee injifachuudha. Warra lubbuu isaanii injifaterraa Rabbi nu haa taasisu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واحمي الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اقلل عددهم، اللهم قل هدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم ارسل العذاب اليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.